أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، obboleewwan kee kan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaa isin irratti haa jiraatu. Rabbi سبحانه وتعالى ni dandaya. Yaadaa fi muraada keessan isiniif haa guutu jecha, viidiyoo gabaabaa kana keessatti dhaamsa tokkoon dabarsachuu barbaada. Dhaamsi kunis eenyu ilaalchisa jennaan, obboleewwan keenya warra Makkaa keessa jiraachaa jiru. Obboleewwan keenya warra Madiinaa keessa jiraachaa jiru. Obboleewwan keenya warra duba gartee Riyaadii fi Jiddaa keessa jiraachaa jiru. Kana hunda duba gartee ilaalchisa. Kunis maali jennaan, خاصة keessaafuu obboleewwan keenya warra Rabbiin سبحانه وتعالى isaan kana kabajaa fi darajaa itti godheetitu jira. Maaliin kabajaa fi darajaa itti godhe? Maaliin Rabbiin سبحانه وتعالى tola itti olee jettee yoo kan na gaafattu taate, Rabbiin سبحانه وتعالى Kacbaa bareedduu san ijaan isaan garsiisuudhaan itti qanani'e, tola itti ole. Makka harama bareedaa san keessatti duba gartee salaata akka salaatan godhuudhaan Rabbiin سبحانه وتعالى tola itti ole. Dachii abbaan keenya Nabiyyallaa Ibraahim عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأزكى التسليم keessa dhaabbatanii "لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك" je'ee keessaa lallabuu ture keessa Rabbiin isaan jiraachisuudhaan, haala jiruu jireenyaa isaaniif mijjeessuudhaan Rabbiin tola itti ole. Dachii handhuurtii ergamaa keenyaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام keessatti awwaalamte, dachii kalaamni Rabbii أولا yeroo duraatiif keessatti itti bu'e, dachii duba gartee nuurri diin Islaamaa kun irraa calaqqise, irraa dhangala'e keessatti Rabbi سبحانه وتعالى haala jiruu fi jireenya isaaniif mijjeessuudhaan tola itti ole, itti qanani'e. Bakka silaa halkanii guyyaa Rabbiif galata galchuu qaban, bakka silaa Rabbi shakkaruu qaban, bakka Rabbi faarsuu qaban, bakka silaa daangaa Rabbii tiifatanii waan Rabbiin سبحانه وتعالى jaalatu hojjechuudhaan galata isaaf galchuu qaban, maaltu hojjetamutti jira? Warri iqaamaa qabu, warri achi keessa jiraachuu danda'u, dhalaa buusuudhaan warra naggaduutuuti jira. Duba gartee obboleewwan kee kan Islaamaa, kana wanni duba gartee hojjetamaa jiru. Inumaatu akka nama dalagaa gaarii dalagee, akka nama dalagaa dhiiraa, dalagaa jeynarraa fakkaattu tokko hojjete takkatti odeeffama ganda keessa. Maal ja'ameeti odeeffama beektanii? Iqaamaa qaba namni kuni, mana kireeffata, achi booda dhalaa fuudhee achitti buusa. Shamarran kana achitti buusa. Wanni ganda keessaa odeeffamu po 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 po. Aboo, abaluun intala akka inni buufatee arkitee, yaa salaam, hin dubbatin, ni milkaawee bar jedhan jechuudha. Yaa Allah. Akka waan halaalii ta'e. Gariin isaanii faan dardara akka kiyyaa fi keetii kana qaban. Ilmaan gurguddaa, shamarran babbareedaa kana qaban. Jaartii qaban. Akkasumaa wajjin maal hojjetanii beektaa? Intala xiqqoo qaccee ni buusa. Gizee isa feesise dhaqee akka fedhe itti taaha. Bakka isiin jirtu san dhaqee fiitii jechuudha, obboleewwan kiyya. Kuni duba gartee salphina, yaa aboo. Dachii kabajamtuu san keessa teessanii dhalaadhaan hin naggadina. Kuni warra Makka qofa keessa jiraatu miti. خاصة Riyaad, Manfuuxaa keessa faa wahuma akkanaati deemaahu. Wanti akkanaa kun aadaa tahee, inumaatu namni haraamittuu lakkaawuu dhaabee jira. Inumaatu gizee intala ajaa'ibaa tana buuse ganda keessaa maqaan isaanii odeeffama, baru inni mataa dhaabee ganda keessa deema. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Adeeroo, zinaa daleedeetii mataa dhaabdee ganda keessa deemtaa, yaa أخي. Aboo, wanti akkanaa kun waan namarraa fakkaatu miti. Xiqqashollee taatu, yaa namticha iqaamaa qabdu, yaa namticha Rabbiin haala jiru jireenya lafa bareedduu san keessatti siif mijjeessee jiru. Aboo, obboleetii qabda. Haadha manaa qabda. Jaartii qabda. Haadha qabda. Dhalaan tanuma. Dhalaan takkaa obboleetii teeti. Takkaa haadha mana keetiiti. Takkaa haadha teetan si dhalte. Yoo arraan tana obboleetii teetitti yakki akkanaa kun, gochi akkanaa kun, sagaggaalummaan akkanaa itti hojjetame, بالله عليك, Rabbiin si qabaanii jaalattaati? Namni jaalatu tokko illee hin jiru. Iqaamaa qabda, qubsiisteeti, yaa aboo tola itti oli fuudhiitii dalagaa bareedduu barbaadii fi bakka Rabbiin jaalatu fuudhii isii qubsiisi, ajrii itti arkatta. Naman beeytu, nam takkallee hin qabdu, akkaan fedhiin isii godhaa jettee maaliif yaadda? Nam takka hin beektu jettee ganda namni hin beekne qubsiistee maaliif muciyoo namaatitti taphatta? Maaliif nasiiba muciyoo tanaa balleessita? Akka bar ati jaarrattee bultii qabdutti muciyyoon tuniis yoo Rabbiin isiin fedhe jaarrattee bultii isii tolchattee akka keetii kana halaaliin ilmaan horuu barbaaddi. Ammoo rakkina biyya keessaa deemu jiruutiitu isii baase. Rakkoo biyya keessaa deemu jiruutiitu taa'uu isii dhorke. Ciisa isii dhorkee hojjadheetiin ofirraa jijjiiree nama ta'ee haadha tiyya tan ganda keessaa beelooytee mana isii kan itti dhimmisu jiru san duba gartee tan kalloo rarafu jirtu san mana jaareefiitiin isii nyaachisee obaasee hajjii isii goosisaa jettee niyyaa kanaan biyyaa dhufte. Duba gizee isiin biyya san seente nam takka illee hin beektu. Ati iqaamaa qabdaa, fuutee ganda namni isiin beekne keessa qubsiistee mana kireessitee akkasiin fedhinnaatti itti baafatta. Aboo, Rabbi sodaadhu. Wallaahi Rabbiin si arka. Waan ati hojjechuu jirtu kana hunda Rabbiin quba qaba. Quba hin qabu hin sahin. Kanaaf Rabbi sodaadhaa, warri waan akkanaa hojjettan firraa dhiisaa. Warri waan akkanaa hojjettan waan akkanaatirraa toobadhaa. Kuni yoo waan akkanaa dalaguun dhiirummaa isinitti fakkaate, yoo waan akkanaa dalaguun biiznasa isinitti fakkaate, wallaahi biiznasa haraami kun. Kuni dalagaa haraami. Kuni waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jaalanne. Kanaaf osoo Rabbiin nutti hin dallanne, aboo osoo addunyaa tanarraa hin galle, towbannee kara Rabbii keenyaa haa deebinu. Rabbiin abbaa fedhe, nama dhugaan towbatee kara isaa deebi'e, waan itti jiru san Rabbiif jechaa dhiisee fuula Rabbiititti deebi'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf araaramaadha. Wa innii lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa. Ani nama duba gartee towbatee natti amanee dalagaa gaarii dalageef araaramaadha ja'a. Rabbi duba gartee towbaa qulqulluu nu haa kennu, dalagaa akkanaatirraa illee Rabbi nu haa fageessu. Yoon haqa qunname Rabbi irraahi, dogongorus nafsiyaatiyaaf sheexaanarraahi. Nagaan naaf jiraadhaa. Viidiyoo itti aanu keessatti hanga walii deebinu, insha Allah, fi amaanillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.